بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، الصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، barumsa keenya har'aa ka kitaaba الواجبات المتحتمة darsii jahaffaadhaa jechuudha. Torbaan dabree eegaanii fi لا إله إلا الله gallaallee sharxoowwan yookaan ammoo ragaalee لا إله إلا الله kana mirkaneessu quraanaa fi hadiisa irraa ulaagaa tokkoffaa fi lammaffaa laallee turre. إن شاء الله arraas ulaagaa afuraffaa irratti, ulaagaa sadaffaadhaa kan itti fufnu taha. Hayyee, ودليل الإخلاص لا إله إلا الله العلم اليقين الإخلاص. Sadaffaa irra jirra jechuudha. Ikhlaasa kanarratti ragaan quraanaa fi hadiisa irraa maaltu jira, barannee adda baafachuun dirqama nurra jiraatu. ودليل الإخلاص akkana jee abbaan kitaabaa: ragaan لا إله إلا الله tana rabbiif qulqulleessaa jechuudha. Yookaan ammoo ikhlaasni sharxii لا إله إلا الله tahuudha, tahuu irratti ragaan قوله تعالى jecha rabbii ol taheeti jee. ألا لله الدين الخالص. Urii gurraa fudhadhaa, amriin jabduu dhaggeeffadhaa. لله rabbiif, الدين الخالص diiniin qulqulliin yookaan ammoo cibaadaan qulqulliin, ta shakkii hin qabne, ta shirkii hin qabne, ta haana arkanii haana dhaganii na faarsanii hin qabne rabbiifi jedhe. Cibaadaan haana arkanii haana dhagayanii yookaan immoo haana faarsaniin keessi jirtu hin taatu jechuu, rabbi biratti hin qeebalamtu. Rabbiin fuula keessaan nama dhaha. وقوله سبحانه ammaas jecha rabbiiti. وما أمروا إلا ليعبدوا الله مخلصين له الدين حنفاء je. وما أمروا nam tokkolleen hin ajajamne duriis ganaas إلا ليعبدوا الله ajajamanii hoo rabbii tokkicha ol tahe geebaranii gabbaruun malee nam takkalleen hin ajajamne jee. Mukaa dhagaa fi qabrii qubbii abaadirii abdalqaadirii ayyima kaa'u jimjimii gabbaruu irratti nam tokkolleen hin ajajamne jee. Hayyee, مخلصين qulqulleeysaadhaa, له rabbiif, الدين cibaadaa rabbiif qulqulleeysoo haala tahaniin jee. حنفاء jechuun baaxil hundarraa maqoo haala tahaniin gara diin haqaadha. ودليل الإخلاص لا إله إلا الله tana qulqulleeysuu irratti ragaan yookaan ammoo لا إله إلا الله tana keessatti ikhlaasa godhuun sharxii لا إله إلا الله tahuu irratti ragaan قوله تعالى jecha rabbii ol taheeti jedhu. ألا لله ألا dhageeyaa, لله rabbii fi, الدين الخالص diiniin qulqulliin rabbumaa fi quba qabaadhaahi jedhu. وقوله سبحانه ammaas jecha rabbiiti. وما أمروا nam takkalleen hin ajajamne duriis ganaadhaas إلا ليعبدوا الله ajajamanii hoo rabbii ol tahe geebaranii gabbaruun malee nam tokkolleen hin ajajamne. مخلصين rabbiif qulqulleessoo haala tahaniin, qulqulleessoo haala tahaniin, له rabbiif, الدين cibaadaa qulqulleessoo haala tahaniin malee nam tokkolleen hin ajajamneen jee. حنفاء baaxil hundarraa gara diin haqaa maqoo haala tahaniin jee. ومن السنة ragaan حديث الرا الحديث الثابت حديث جرو ترقادا في الصحيح صحيح بخاري كيس خجرو عن أبي هريرة أبي هريرة رأى عن النبي صلى الله عليه وسلم نبي رأى أسعد الناس بشفاعتي irra milkaawaan namaa, milkaawaan namaa magantaa tiyyatti, من قال لا إله إلا الله nama لا إله إلا الله tana jee خالصا من قلبه qalbii isaatirraa qulqulleessa haala ta'een nama لا إله إلا الله tana jeetu magantaa tiyya arkata, magantaa tiyya milkaawaa achi guyyaa qiyaamaa. أو نفسه takkaa onnee isaa yookaan lubbuu isaatirraa jechuudha. ومن السنة ragaan حديث الحديث الثابت حديث جرو رقاد لا إله إلا الله شرطي لا إخلاصني شرطي لا إله إلا الله تهورت في الصحيح الصحيح بخاري كيس خجل عن أبي هريرة عن النبي صلى الله عليه وسلم. أبي هريرة راودي فمه إني نبي رافوده. Nagayaa fi rahmanni isarratti haa jiraatu. As'adu nnaasi, irra milkaawaan namaa, bishafaa'atii, magantaa tiyyatti irra milkaawaan namaa, man qaala, nama jee, laa ilaaha illallah nama je'ee jee, khaalisan min qalbihi, qalbii isaatiin qulqulleessaa haala taheen, nama laa ilaaha illallah jeetu magantaa tiyya milkaawaa jee guyyaa qiyaamaadha. Hayyee. وفي الصحيح، صحيح بخار كيس مال تجرى، عن عتبان بن مالك رضي الله عنه، عتبان الممالك الرأودي فم رب الرهجالة، عن النبي صلى الله عليه وسلم، نبي الرأودي قال رسول جدوبة: إن الله ربي حرم على النار، إبدرت حرام قولي، من قال لا إله إلا الله، نما لا إله إلا الله تنجي، يبتغي بذلك وجه الله. إيه، لا إله إلا الله تنا خبر بعد وجه الله عز وجل، قول ربي قلته خبر بعد برباد يجي. إن الله ربي حرم على النار، يبدرت حرام قولي، من قال لا إله إلا الله، نما لا إله إلا الله جي، ربي يبدرت حرام قولي، يبتغي خبر بعد لا إله إلا الله سنين وجه الله، فول ربي قلته عز وجل قدتي قلته. وللنسائي، وللنسائي، النسائي داف نجرة، في اليوم والليلة، ذكري هلكني في ويا خيست يجو، من حديث رجلين، حديث ريرو لما من الصحابة عن النبي صلى الله عليه وسلم، صحابة راودي فمني صحابة راختهن نبي راودي سني، من قال نجي، من قال نمجي نبي، من قال لا إله إلا الله، لا إله إلا الله نمجي، وحده، قل قل ليس هالتين ربي قلته، لا شريك له، خشريكني سافنجر ربي قلتسن قل قل الله قل قل الله ويجتشو. من قال نمنجي لا إله إلا الله، لا إله إلا الله كان قبرمان دورس جنا سچي سمي خيست سلكني قيا خيست ربي توك چملن جرو نمنجي، وحده قباسا، لا شريك له، لما فاق عن قبرم خانن قمن خته ربي، له الملك ربي في موتمان، وله الحمد ربي في فارون، وهو على كل شيء قدير، ربي هم يرتو دنديا أنا نجي، مخلصا بها قلبه، قلبي ساق قل ليس يصدق بها لسانه، لسان الرمل سارا أغفر تادا، إلا فتق الله لها السماء، نمنكس جواني في أركم ربي نساف بنو ملين تاني إيه السماء سمي سمي ساف بنو ملين تاني فتقا بنو، حتى ينظر إلى قائلها، لكي ينظر أكاني فلالو، إلى قائلها قرن ما لا إله إلا الله تنجيه أكاني فلالو يجي من أهل الأرض ومن توت ورد الشير جرور خانتها. وحق لعبد، قبرتشاف حق قدمي وخان قبرتي حق قدمي، نظر الله إليه، خاني ربي كما سادال عليه، أن يعطيه سؤله، وان إن خدته إساف خنون قبرتشو خان قبرتي لا حق قدمي يجي ربي خاني قال الله عليه. هايا. وللنسائي، إمام النسائي داف نجرة، في اليوم والليلة ذكري الكنيغو يا خيست، من حديث رجلين، حديث ون ولا مقباسا من الصحابة، صحابة نبي راختهن، عن النبي صلى الله عليه وسلم، نبي راودي فمه، من قال نمنجي رسولي لا إله إلا الله كان قبرمان هنتاني ربي توكتشمالي، وحده خباسا، لا شريك له، لما فاق أن قبر مخانك أمن خطي ربي نلته، له الملك موتم باني سافي، وله الحمد جنسي وان فاروت هتيتي سافي، نمنجي وهو على كل شيء قدير، ربي هم يرتو دنديا نمنجي، مخلصا بها قلبه، قلبي سادات قل لي سادا خاني هانا من أركو هانا من دقه هانا من نفارسو يخانا مو نوبرتني فارساف خاني خيسن جريجو نوبرتني فارسان خاني خيسن جر، يصدق بها لسانه، الرمل سادا يغفر تادا نمن لا إله إلا الله تنجيه، إلا فتق الله لها السماء، ربي نساب بنو ملين تاني السماء تربا سميدة فتقا بنو، حتى ينظر لكي ينظر إلى قائلها، قرن ما لا إله إلا الله سنجي أكان في العلوف من أهل الأرض. Namni laa ilaaha illallah sun jee mu'mintoota dachii irraa ka tahan jechuudha. Waxuqqa licabdin gabrichaa gabrittiif haqa godhame nazara Allahu ilayhi kan Rabbiin gama isaa ija isaatiin laale. Torban samiidhaatti gubbaadhaa kan Rabbiin samii banee ija isaatiin gad laale jechuudha. An yu'xiyahu isaaf kannuun su'ulahu kadhaa isaadhaa waan inni kadhate isaaf kannuun isaaf haqa godhame jee. Likay la وحق لعبد نظر الله إليه ربين أركا قبا تقدين سادي ملتو قبا أجنين جج أما أباشين جتشوتا خانا قد اللالتو إلا فتق الله لها السماء فتقا ربين سمي إساف بنو ملين تاني حتى ينظر لك لكي ينظر إلى قائلها قرنا ما لا إله إلا الله سنجي كان في الأرض من أهل الأرض والرأي تشير راحتين من لا إله إلا الله جيسونو حديث كان خانا شوف قد نقرت ربين arshii olitti ol hin taane jettee diddisiin akkasitti adda baafadha. Hadiisa kana keessa maal barattan? Rabbiin ol ta'uu saaraati as keessatti ibsu jira. Ergamaan Rabbi sallallahu alaihi wasallam. Tanaaf ikhlaasa Rabbi itti nuuf haa kennu. Dalagaan ikhlaasa hin qabne namarraa fuudhamtu. Rabbi ikhlaasa nuuf itti haa godhu. Waan barannetti, waan dhageenyetti warra dalagu Rabbi nu haa taasisu. Barumsa isinitti hin dhadheeressu insha Allah. Gabaabsee waa xiqqoo waa xiqqoon akka hubachaa deemnutti yoonii fi adda baafannee bira dabarre bareedaadhaan ja'a. Allah subhaanahu wa ta'ala a'lam. Yoo gaaffii qabaattan irraa gaafachuu ni dandeessan insha Allah.